بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawwattoota fi hordoftoota kiyya hunda keessanuu bakkuma jirtanitti salaamanni kiyya isin haa ga'u isiniin jecha, insha Allahu ta'ala arraan tana wanni barannu waan ajaa'ibaati. Laata dhiiroo maali jechuun kee hafa hin qabu. Arraan tana wanni nuti barannu akkamitti jaartii tee gammachiifta? Akkamitti haadha mana keetii raaxeessita? Atoo akkamitti abbaa mana keetii raaxeessita? Waan je'uun isinii himuu dhufe. Takka ta duraa tanaa insha Allahu ta'ala akka ajaa'ibatti kaniin adda isiniif baasu isiniif ta'a. Duuba warri gartee qophii tiyya tana daawwachaa jirtan, yoo daa'imni xixiqqaan isin bira jiraate daa'ima xixiqqaa kana biraa fagaadhaa. Insha Allah. Haasawni nuti haasawnu kun haasawa daa'ima ilaalchisu osoo hin ta'in haasawa nama fuudhe ilaalchisu. Warri kaanis barachuun laa ba'sa, rakkoo hin qabu. Tan biraa ammoo insha Allahu ta'ala tan biraa ammoo insha Allahu ta'ala wanni nuti barannu waa'ee dawaati. Waa'ee dawaarraa علاج ضعف الجنس ومرض السكري، wallaansa dadhabina walqunnamtii saalaatii fi dhukkuba sukkaraa akkamitti wallaanna waan je'uun isiniif himuu dhufe. Duba insha Allahu ta'ala keessaafuu wanni irratti focus goonu dhukkubni kun dhukkuba gartee wal dadhabbii walqunnamtii saalaati. Namoota gargari ni jiran kan gartee Allah hooy wa astaghfirullah, ustaadni maa waan akkanaa haasawa maarree maa yoo hin feene duraan seentee laalin ka ee habar, yoo hin feene duraan seentee hinuma laaliniyu, eega laaltee fixatte booda ooy way qaanyi Allah akkamii waan akkanaa haasawa jechuun atuu qaanyi seentee laaltee akkana jechuun kee. Nuti barnoota isin barsiisu jirra, by the way. Barnoota kana abbaa fedhee fudhata, abbaa fedhee dhiisa. Barnoota kana yoon ani isin hin barsiifne namni isin barsiisu hin jiru. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barsiisee dabree jira waan akkanaa. Insha Allahu ta'ala kan gartee barnoota addaa barannu ta'a. Warri chaayinaala keenya kanaaf haaree taatan chaayinaala keenya kana subscribe godhuu hin dagatina. Waa hedduu irraa argatta. Barnoota ajaa'ibaa irraa argatta. Wanni lamadaa tan nuti himnu, barnoonni lamadaa kan nuti isinii himnu akkamitti nashaaxa fidatan. Nashaaxa, namni gari garii nashaaxa dhaba. Namni gari garii akkanuma nashaanni isaa irraa xiqqaata. Akkamitti nashaaxa akka fidachuu danda'us waliin laalla. Tan biraa ammoo wanni nuti barannu waa'ee dhukkubaa fi dawaarraa al-amraadu nafsiyyaa. Dhukkubaa lubbuu ilma namaatti dhufu. Dhukkubni lubbuu ilma namaatti dhufu dhukkuba akkamii? Fakkeenyaaf osoo teessuu waswaasni si seena. Waswaasa hedduu nama dararuutu jira ilma namaa kana. Garii namaa waan adda addaa irraa darara, garii namaa horii irraa darara, garii namaa ni beeytan. Waswaas jechuun stress, dhukkuba stress akkamitti akka ofirraa balleessan kan waliin laallu ta'a. Duba baleeyyan, osoon waa'ee dhukkubaa hin eegalle dura insha Allahu ta'ala akkamitti akka haadha mana ofii gammachiisan, akkamitti akka abbaa mana ofii gammachiisan kan waliin laallu ta'a. Insha Allah na hordofaa haga dhuma qophii tiyyaa. Viidiyoo tana like tuquun dagatina, akka isiin share taatee nama hedduu bira geessuuf jecha. Baarakallahu fiikum. Okay, obboleeyyan, tartiibaan akkana dhageeffattaniin fadha. Yoonii fi shaakalamaa jiraattan viidiyoo tana booda deebitanii ilaaltan. Tanaafuu ammaan tana dhaamsadhaa, boodatti deebi'uu dandeessan. Yoo ammoo shaakalamutti hin jiraanne tartiibaan cal ja'aa na dhageeffadhaa. Namni gargarii maaliif ustaadni waan akkanaa haasawaa ja'a? Aronnoon hin beeku waan akkana ja'anii fi isaanuma ammoo kan fadhu waan tana ni fadhan akkana naasa'uuf. Alla qaanyii alla balaaxaa akkanaa dhaabi, balaaxaadha wanni ati oofu jirtu. Nuti waan gartee shari'aan islaamaa itti nama ajajju qofa siif himna abbaa. Shari'aadha, yoo fudhatte ni fudhatta, yoo hin fudhanne immoo yoo siif hin taane keessaa baata. Akkamitti haadha mana keetii gammachiifta? Hongaa ala gammachuu ajaa'ibaa jechuun. Nama hedduutu barbaada waan kana. Walaakin laa yacrifuun, garuu ammoo hin beekan. Akkamitti ka gammachiisuu qaban. Akka itti gammachiisuu qabdu anaatu si hima. Akka jaarsi keetan biraa sirratti hin laallanne ni feeta. Akka jaartiin tee alatti dhiira biraa hin kajeelle ni barbaadda. Ee, ni barbaadda. Qaceellotti dhageeffadhu. Dura dursoo jaartii tee waan isin sitti haasoytu, wahuma feetee waa taatu, yoo isii dura dhageessee jiraattellee akka qubna garii gootee irraa fuudhuu qabda. Waan faayidaa gootee irraa fuudhuu qabda. Osoo namni isii dura sii himee jiraate. Okay. Alaa kulli haal, guutumatti wanni nuti irraa haasa'uu deemnu, obboleeyyan, haadha mana keetii, abbaa mana keetii akkamitti firaasha irratti gammachiifta? Har'aan tana waa'ee kanarraa haasa'uu deema maal maal warri jettanis, irran kaa'inni Hamzaa Shee Jaabir barnoota abbaa fedhe barataa, abbaan fedhe immoo ofirraa dhiisaa jechuudha. Al-ihtimaam, ihtimaamu bimanaatiqi ash-shakhsiyya. Itti yaadda'uudha. Feelingii namni kun eessaa qabaa? Feeling hoggaa jennu simmeetiin ilma namaa, fedhiin ilma namaa eessarra jirtii jedhee itti yaadda'uu qaba. Akkamitti itti yaaddawa? Kamaa tuhibbu an tajida zawjataka fi afdali suuratin laha. Jaartii tee isii tana haala bareedaa tokko keessatti arguu barbaadda. Urgooytee, tottolfattee, huccuu addaa kaayyattee, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, jaartii teetiif huccuu babbareedduu bitiif ta isiin mana keessatti hin deemtu. Alattis ijaabaan deemte, manattis yoo ijaabaan deemte, kuni mushkila kabiira, wallaahi mushkilaa gurguddoodha jechuudha. Tanaaf haadha mana keetii huccuu silaa uummanni faranjii alatti kaayatu kana mana keessatti bitiif, halaal keeti mana keessatti bitii fi lallaali, if dura o'oofi, bakka joolleen hin jirretti, bakka daa'imni hin jirretti. Tan duraa sani akkasumatti gartee shurufkaa qaama ofii babbareedaa kana mul'isuudha yeroo hunda, yeroo hunda itti yaadda'uu qabda. Haati mana keetii, abbaan mana keetii guyyuma takkaafillee shurufkaa ajaa sirraa arguu hin qabu. Yoo qaamni kee yeroo sanitti ajaa'e, daftee fiidee shaawara seentee dhiqattee deebi'uun dirqama ta'a jechuudha. فيه أيضا تحب أن تراك نظيفا، jaartiin tee ati nadiifa teessi arguu feeti. ومهتم بنفسك، lubbuu teetii yaadda'uu qabda, bobboonuu qabda, tottolfachuu qabda. وبرائحتك، shurufkaa teetii tolfachuu qabda. وخصوصا الرائحة الفم، keessaafuu shurufkaa afaanii qaceellotti eeggachuu qabda, obboleessa kiyya. بمناطق الحساسة، bakka qaceellotti haadha mana keetii harkiftu, fakkeenyaaf afaan kee hogguu urgaa'uu qaba. Atis afaan kee hogguu urgaa'uu qaba. فهذا يشجعها على العلاقة، tanaatu fedhii irratti isii kakaasa. Yoo afaan kee urgaawe, yoo mormi kee urgaawe, yoo qaamni kee urgaawe, yoo huccuun tee urgaayte, jaartiin tee yeroo hunda sitti dhiyaattee si dhungachuu barbaaddi jechuudha. Tan lammadaa akkam godhuu qabdan? Romance ta'uu qabdan yeroo mara. Romance hoggaan jedhu ija jaala ijji jaalalaa sirraa mul'achuu qabdi. Yoonii fi qabeenyaaf horiif rakkattanillee horiin isin dararuu hin qabu jechuudha. تحب النساء الأجواء الرومانسية، dhalaan qilleensa bareedaa romance ta'e, waan babbareedduu sirraa arku feete. فهذا يجعلها، tanaatu isii godhaa، تشعر أنها مرغبة في حبيبها أكثر، akka jaarsa isii yeroo mara isin isii feetu godha. لذلك tanaafuu gartee احرص على إشعال الشموع في قلبها، qalbii isii tana keessatti shaamaa jaalalaa shiduu yaadi jechuun. Sii galee? المداعبة، waliin taphachuu keessattuu, tan sadaffaa waliin taphachuu. المداعبة سر نجاح العلاقة. Nama kana romance jechuun jaartii tee tana wajji taphattee, osoonii fi wajji hin rafne dura dhungattee, haasawa lallaafaa, haasawa suuta ta'e itti haasoytee, haasawa jaalalaa itti haasa'uun honga fedhii isitti kaasuuti. الرجل غالبا لا يعرفون هذا، dhiirtotun irra guddaan haala kana numaahuu hin beekan jechuu. Akkamitti beekuu qaban hoggaa dhiqatanirraa roomaansii ta'uudha. Hoggaa dhiqatanirraa bareedanii jaartii ifiitti deemuudha. Akkam jechuudha. Wayajib an tasma'a minka kalimaat alhub. Jechoottan jaalalaa sirraa dhagahuu qabdi jaartiin ta'e. Jecha babbareedaa, jecha gaggaarii isii gammachiisu sirraa dhagahuu qabdi jechuudha. Manaatiq al-ithaaraa. Bakka jaartii teetu hixee fedhii itti kaasuu dandeessu. Bakka isii tana akka isiin si cinaa hin sossoone godhuu dandeessu. Fi jismi mar'aa. Qaama dhalaa irraa eessa bakki yoo ati tuyxe isiin sitti maraattu. Manaatiq akthar hasaasa. Bakka too yoo tuyxe haalaan simmeetiin isiitti dabalamtu. Fi ithaaratihaa jinsiyyan akka gartee qaama isiin fedhii akka itti kaatuuf jecha kam godhuu qabda. Karaa bareedaa, karaa gaarii, karaa ati itti fayyadamuu qabdu karaa kamii waan jedhu baruu qabda. Morma isii keessa dhungachuu danda'uu qabda. Irraa fagaachuu hin qabdu. Isiinis urgooytee sii dhufuu qabdi jechuudha. Morma isii keessa dhungachuu gama kanaanis deebi'ee mallaalee isii lamaan irra dhungachuu wal fakideyn asaabii aliyadi harka isii irra dhungachuu qubbeen kee kana fuutee rifeensa isii keessa ol kaayuu waan Hamzaa Sheekh Jaabir jedhu miti waan gartee culamaa'iin gurguddoon kitaaba irratti barreessitee jechuudha. Ammallee tan shanaffaa takallam macahaa isii wajji haasawu yeroo waan tana gootu jecha jaalalaa maqaa babbareedaan isii yaami akka isiin sitti dhiyaattu akka isiin sirraa hin fagaanne jechuudha. Dhalaan hoggaanii fi ati firaasha irratti ol baatee jecha babbareedaa sirraa dhaga'uu feeti. Jecha gaggaarii sirraa dhaga'uu feeti. Keessaafuu gaa dhalaalee teenya tana warra gartee irraa ciranii fedhii hin qabneetu jira. Fedhumaa rabbiin gartee alaa kulli haalati ciruun gaarii miti baay'izawwee. Karaa biraatiin namni raaxayfachuudhaaf ciruun gaarii miti jechuudha. Isii tana gama biraatiin yoo dadhabdellee haala kanaan gammachiisuu dandeessa jechuudha. Jecha babbareedaa fi dhungachuu fi waan adda addaa godhuudhaan jechuudha. Waan akkana akkanaa godhuu abadan inuma hin dagatin duba. Tan biraa jecha gaggaarii isitti dubbachuudha. Ta jahaffaa laa takun anaaniyyan. Ana malee isiin hin raaxifatin hin jedhin ittiin alaanalin jechuudha. من المعروف beekamtuun ta hedduu dhiira biratti beekamtu hoggaanii fi firaasha irratti ol ba'an dafee dhalatti fiiguu dafee itti fiiguu hin qabu jechuudha. Dafee itti fiiguu hin qabu taphachiisuu qaba. Qibaaba kana yoo hin oogifne biddeena yoo irra neexe siif hin bilchaatu fakkeenya bareedaadha duba. Akkana godhuu hin dagatin. Akkaan ammaan siin jee kana. Firaasha irratti hoggaa hojii ol baate isii tana jecha jaalalaatiin waan ajaa'ibaatiin osoo niif gartee bakka san hin gahin dura hojii taphachuu qabdaa jechuudha. Tan irraa dhumaatii fi tan irraa boodaa haadha mana keetii hoggaa isiin dadhabde nama gargarii jira kan gartee shiniinatti liqimsee isii tana dadhabsiisee haga isiin hoggaanii fi inni wajjin rafa je'ee yaadu rakkattu takkatti waan akkana akkanaa irraa fagaachuu qabda guutumatti waan akkana akkanaa irraa fagaachuu qabda hoggaa isiin dadhabde dhiisuu qabda khalaas hin dararin yoo isii dhukkubee jechuudha yoo ammoo kan gartee dhukkubbii yeroo gargariitii jira kan hoggaanii fi fedhiin dhufuu deemtu dhukkubu yeroo san homaata kan qabu itti oofte jechuudha. Haala kanaan haadha mana keessanii gammachiisuu dandeessan. Qophii tana akka irraa gammaddan abdiin qaba. Like komantii jalatti kaayaa. Namoottan gargariitii jira kan gartee maal waan akkanaa haasa'u. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam haadha mana isaa qaama wajji dhiqachuu ture, wajji fiiguu ture, wajji taphachuu ture. Even yeroo isiin dhiiga qabdullee yeroo isiin haydii taate أمنا عائشة هاتي تاني عائشة رضي الله عنها مال جتي إرجمان ربي أني بكرتي قام سالاخية هي نوجه تبتها جراجل والخاية الرفن علاقة حميمة إرجمان ربي الروا بردا قام وجدك أتن قام أك أجائبة والرادك أن دويدة أتتكاي الريت هر هرريتين فاس الراريت دويدة إسين تكاي الريتين فات الراريت نظيفة تاتن جتشوني كل كلويتن Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam nama ajaa'ibaati. Nama hedduu nuti itti hidhachuu qabnu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha? لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. دوبا إرجما ربي رتي هدأنا جا ربي سبحانه وتعالى. نمن ربي في قياك يا متي أمني هدأنو نساء إرجما ربي تجا إيه لقد كان لكم لقمت إسنيفته في رسول الله إرجما ربي خيست أسوة حسنة موديل بريدان جتشودا تناف وأنا كنا خنا هذا من خيت الراهن دقتين سيفين داما كوبليساتي warri gari ammoo maaliif waan akkanaa haasoyteettu ati maaliif viidiyoo tiyyaa osoo hin ilaalta yoo barnootan feene yoo hin jaalanne insha Allahu ta'ala karaa dawaa jennee san waliin kan dabarru tahaa jechuu. Duba gartee obboleeyyan maal goona jennee durarratti insha Allahu ta'ala Allahumma salli ala Muhammad dawaan nuti durarratti wal barsiifnu yoo kan rabbi fadhu taate dawaa gartee akkamitti fedhii tana jabeeffatan waan jiru. Tu'kalu athamaraatu xaazija midhaan muduraalee nyaachuu qabda. Like muduraalee kanaan asirratti garsiisuu kana muduraalee kana ammas dhugdee dhuguu qabda. Yoomiyyaan guyyaarraa fedhiin teeni jabaatti jechuudha. Keessaafuu waan akka looyizii fa'aa waan akka tiinii fa'aa tiinii hoggaa jennu tiinii tanaan baanaa beeki tiinii jaldee isaan baanu biyya teenyaa sani waan akkana kanaa godhuun dirqama keetii jechuudha. Baarakallaahu fiik. Ammallee gartee tan lammadaa rifeensa hedduu namarraa bubu'u akkam goona? Rifeensa hedduu namarraa ciccitu akkam goona? Yustakhdamu alkammoon muka kammoon jedhamu muka kana fiddeetiti مع عصير الجرجير عصير جرجيري وجه فايدمتا مع كمية من الأوراق الورد أوراق الوردين سقنا خنا وجه ولتنيت إيه لتحسين الرائحة شرفكاري بين سخيخي ساتلتوفي ويدلك بهذا المزيج فور الرأس نشكومان رفنسا خنا وان خنا نغرتي 3 دقائق يوميا قيتي دقيقة سدي وان كان شكومو قبا جچو. تنبرا للقوة والنشاط همنا في نشاط أركتشو نمنخ النشاط على بي خن دبرمي خرركتو تجرا أكم النشاط أخنا ديفنا أجتشون كيف فين أنا تصيب وبليس غير. يشرب عصير البصل المخلوطة بعصير الطماطم عصير طماطمي في عصير شنكرتا ولتنيت وعليه قليل من الملح سوق الدواتي قوتي فإنه يقوي ويجدد النشاط والنخني نشاط أديبسي قام خيت اللي جبيسا جتشو هقا قد الأمراض النفسية ركوبة نفسي لا fakkeenyaaf shakkii hedduun sitti hoddommaachuu mala, rakkoon sitti hoddommaachuu mala, cinqii stress sitti hoddommaachuu mala, akkam akka godhuu qabdu jechuudha. Yuslaqul basal shunkurtaa solleessiteetuma ويؤكل بعد ذلك أو يؤخذ عصير البصل تكه عصير شنكرتا خنفوته مع عصير الخس الخس يتشوان كان مع ملعقة عسل دايما ملاك أتكفوته ويضرب هذا الخليط في خليط ويشرب مثلجا. والريف والاتلاك أتسن شنكرتا في عصير إسيتي في عصير إسير راغوتي ديبتي خس خنغوتي ملاك أتكا دايما تنيتي ولتلايتي ويدا جتشو وسواسة سموتي غيس جرو هند سرافتا إن شاء الله تعالى قبيتي يتنا أكرر قمدنا بدين كبا هذا قبي براتي ولد ديبنوتي أحبكم في الله ربي جانس جالدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى اللقاء.